Akkam jirta warreen OBN hin daawwatan OBN irraa sa'aatii kanatti simbira kan ga'u qophii keenya dubbii jabduuti. Qophii keenya dubbii jabduu har'aatiin keessummaa taasifadhee kan hin affeeradhee nama siyaasaati. Muusaa Adam Umar jedhama. Isa waliin turtii taasifna. Hanga xumuratti nu waliin turaan affeerraa kenna. Qophicha waliin Anwar Jamaali nu waliin tura. Ayyee Muusaa waamicha OBN kabajee asii istiidiyootti nu argamu keetiif hedduu galatoomsiin jenna maqaa daawwattoota keenyatiin. Ulfaadha galatooma. Galatooma dhagaa mee keessattuu nama siyaasaa ta'uu keetiin wal qabatee waa'ee siyaasaa kanas ni barsiiftaa akkasumas immoo paartii siyaasaa keessas jirta. Mana maree paartiilee siyaasaa biyya kanas walitti qabaansi hidha. Waa'ee siyaasaa kana bal'ina waliin kaafne dee yaada turtii keenya keessatti boordiin filannoo yeroo filannoon itti gaggeeffamu ibsee ture wanni kun bal'ina waan eegamaa ture. Isin akka paartii siyaasattis akka paartiilee Itoophiyaattis dhimma kana akkamitti ilaalti yeroo itti murtaa'e kana? Jalqaba waan affeertaniif ulfaadhaa galatoomaan jedha. Dhimmi filannoo bara kanaa waan warri siyaasa keessa jiruu fi keessa hin jirre wal gaafachaa turre maaliif jiru siyaasa uummataa akkuma walii galatti ilaallata waan ta'eef kanaaf akkuma walii galatti filannoon barana gaggeeffamuu isaatiin uummanni baay'een keessattuu namni sabaaf sablammoonni Itoophiyaa kan sirna federaalaa deeggaran akka taasifamu filannoon kun akka gaggeeffamu fedhii guddaa qabna turre. Maaliif uummanni keenya biyya kana keessa jiru keessattuu sabaaf sablammiin uummata kaabaa osoo hin ta'in uummata politikaalii uummanni kibbaa walumaa galatti nama ofii filate mootummaa ofii filatee gad dhaabbatee hin qabu waan ta'eef nama uummata kana bakka bu'u nama uummanni kun sagalee isaa kennee fi mootummaatii fi biyya kana bulchu dafnee argachuu barbaanna jechuudha akka uummatatti. Kana gochuudhaaf immoo filannoon gaggeeffamuu qaba. Filannoon kun yoo extend ta'ee achi fagaate warri sagalee uummataatiin al aangoo qabatanii jiran walumaa galatti biyya kana karaa isaan oofan hin beeknu waan isaan godhuuf deeman illee hubachuu hin dandeenyu waan ta'eef mirgi filatamuu fi filatuudha uummataaf kennamuu qaba isa jedhu san irratti uummanni harka baay'een isaa waliif galaa jechuudha. Iskeejuulii yookiin sagantaa yeroon filannoon kun itti gaggeeffamu yeroo keessattuu uummata qotee bulaa fi horsiisee bulaatii fi walumaa galatti uummata biyya kana keessa jiraatu akkuma walii galatti konsiidariin goone fakkaata. Maaliif filannoon gaggeeffamuu qaba jechuun yeroon taanetti gaggeeffamuu qaba jechuu miti. Yeroo barbaachisaa ta'e yeroo anaafis hiree walqixaa nuu kennu ta'uu qaba. Yeroo nuti filachuu dandeenyu ta'uu qaba. Akkas jechuun maali? Fakkeenyaaf akka paartiilee siyaasattis ta'e akka paartii keenyatti nuti filannoo kanarratti hirmaachuudhaaf qophii xumurannee jirra. Hirmaatuudhaaf jechuudha. Garuu inni sun qofa gahaa miti. Maal jechuudha? Yeroon murteessaadha. Akkamitti amma bakka nuti yookiin biyya nuti itti filamuu barbaannu san keessatti yeroon amma murtaa'e kun yeroo lolaan deemu jechuudha. Yeroo galaanni gubbaa kana garagalee biyya waliin ga'u jechuudha. Galaana san keessa deemtee uummata kee bira ga'uu advokeet gochuu kaampeenii taasisuu na filadhaa jettee uummata kakaasuu hin dandeessu. Isaan immoo warri mootummaa qabeenya mootummaa fi uummata hunda isaantu harkaa qaba. Waan biraa dhaban ooraalii makalaakayaatiin illee laga cahuu danda'an isaan. Itti fayyadamuu hin danda'u ree paartiin kamuu qabeenya mootummaatti fayyadamuu hin danda'u jedhami. Kun biyya kana kaa suni
ambireellaa dimokiraasii waliigalaati sun kaati amma jechaa jirtu. Isaan immoo aadaan isaanii waan itti fayyadamuu qaban ka biyyaatis haa ta'u ka ummataatis haa ta'u ka dhuunfaatis haa ta'u ka paartii yoo danda'an ka ummata ka paartii morkattoota illee harka fudhachuu barbaadan isaan hoo'atti tole. Aadaan isaanii political culture saamicha irratti hundaa'e waan ta'eef yeroo baay'ee mootummaan erga jijjiiramni dhufeen booda jiru akkasiin godhan ja'anii yaaduun hin ulfaatalleedha. Maaliif isaan irratti murteessuudhaafis yeroon barbaachisaadha logically speaking. Hammeenya duraan ture san akkuma waliigalatti isaan irratti illee tuuluun hin fakkaatu hin bareedu. Manuma maree isin dura taatanii walitti qabdan kana keessatti paartileen ijjannoon paartilee waliigalatti yeroo ilaaltan paartileen tokko tokko ammas filannoon kun osoo dheerate inumaa geggeeffamuu qabu warra ce'umsatti ce'amuu qaba mootummaan ce'umsaa dhaabbatuu qaba jedhanii ijjannoo warra qabantu jiru. Warri immoo geggeeffamuu qabaa jedhan sababa kan dhiyeessan waan garaagaraa ni jira. Waliigala isin akka ilaaltanitti paartileen biyya kanaa kun filannoon kun akka geggeeffamu irra hedduun fedhu moo akka yeroon isaa dheeratu barbaadu? Kana keessatti kamtu ta'uu malee? Walumaa galatti bakka lamatti addaan qoodamanii jiran. Tokkoffaan warra filannoon achi dheeratu qaba jiruu fi warra filannoon geggeeffamuu qaba jedhee morkuu jechuudha. Bakka lama jira yaadni jechuudha. Garuu harki baay'een filannoon akka geggeeffamutti amana jechuudha. Harki baay'een. Gara Maqalee kanatti waltajjii garaagara taa'e federaalizimii kana hin baraarra jedhaniiti. Ati adeemsa sana akka nama siyaasaa tokkotti akkamiin ilaalta? Ati osoo amma affeerran si godhame achi deemtee waan sayyoo geggeessite badii maal qaba namoonni geggeessan hin jiru deemamuu qaban namoota jedhantu jiru. Namoonni sun immoo wabii federaalizimii ta'uu hin danda'anii warra kalee federaalizimii ofii balleessaa ture. Waan kana akkamitti ilaalta? Ati akka nama dhuunfaa keetirraa kaatee achitti akka nama siyaasaa achi boodan? Akka nama siyaasatti wanti kun baalaansa ta'uu qaba. Maaliif federaalizimiin baraaramuu qabaa jechuun mirga isaaniitu. Kanarratti namni yeroo isaa gubuu qaba. Yoo baraaruu danda'an haa baraaranii. That's not a problem. Haala kamiin baraaranii maaliif baraaranii dheengadda maaliif cabsaniin immoo gaafii biraati. Kanaaf akka nama tokkotti gaafii ati na gaafatti achi deemee federaalizimii baraaruudhaaf dhaquu hin danda'u akka nama tokkotti. Maaliif warri sun of course dirreen siyaasaa bal'atuu qaba. Kaleessa wanti wal godhaa turre sun dhiifamaa fi jaalalaa fi waan adda addaatiin bira dabruu qaba. Itti amana san akka nama tokkotti kalee balleessanii of course ammallee they are part of the nation. Sirna haaraa ijaaraa jiru kanarraa exclude ta'uu qaban jedhee yaadu akka nama tokkotti. Kaballeessee hin jira. Kaballeessan seera jala oolsanii itti gaafatamummaa isaanii jabeessanii wanti isaan gumaachuu danda'an akka saba tokkotti wanti isaan biyya kanaaf buusuu danda'an hoo jiraate immoo san irraa fudhachuudha jechuudha. Federaalizimiin kaleessa moo har'a rakkoo keessa akka jiru akka ilaalcha keetti? Biyya kana keessatti federaalizimiin rakkoo keessaa bahee hin beeku. Har'as kaleessas. Maaliif har'as warri federaalizimii oofna jedhu from their own point of view karaa akka ilaalcha isaaniitti oofan malee saayinsiin federaalizimii wanti inni lafa kaa'usan gochaan jiranii jechuudha. Ka amma jirus ka duraan tures maqaa qofa jechuudha. Isin amma asirratti eenyummaa sabummaa fi eenyummaa lammummaa ka jedhu kami Itoophiyaan kamiin akka ijaaramtu feetu? Lamaanuu hin danda'an. Lamaanuu loojikali wal bira oofuu qaban malee hagooganii acbarabaranii kun hoogamaa gamana dhadhaayaatuma tolchuun hin danda'amu. Mirgi sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiraatan wal qixxummaadhaan kabajamuu qaba tokkoffaa. San booda mirgi sabaaf sablammoota erga kabajameen booda santu biyya jaaraa jechuudha. Biyya jechuun nuyi beeke waan biraati miti. Biyya jechuun sabaa fi sablammoota biyya kana keessa jiraatan jechuudha. Mirgi isaanii bakka hin kabajamnetti mirgi sabaaf sablammootaa bakka hin kabajamnetti waa'ee biyya haasa'uun hin danda'amu. Kanaaf Oromoon Oromummaa ofiitiin kabajamuu qaba. Sumaaleen Sumaalummaa ofiitiin kabajamuu qaba. Uummanni Affaar aadaa isaa, afaan isaa, qabeenya isaa, dandeettii isaa waan inni qabu kabajameeti akka uummata yookiin akka saba biyya kana keessa jiraatutti akka abbaa biyya tanatti waan gumaachuu qaba jechuudha. Maqaa tokkummaatiin garuu
wal saamuun hin danda'amu. Kana booda wanti kun hin ta'uus hin qabu jechuudha. Maqaa tokkummaati. Eenyummaan sabummaa kun ol bahee biyya kana sadarkaa diigutti deemaa jira. Biyya kana ka diigu sirna federaalizimii sabummaa irratti ijaarame jedhaniiti kan kaasan. Sababa ta'eef qaba. Sirni federaalizimii maqaa sabaaf sablammootaan ijaarame kun sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiran wal qixxummaadhaan tajaajiluu hin dandeenye. Maqaadhaan malee qabatamaan lafarratti gadi bu'ee uummata tajaajilee kabajaa fi guddina sabaaf sablammiin biyya kana argachuu qaban san akka hin arganne godhe. Baay'ee maqamoota federaalizimiidha malee sirna yuunitarii keessa turre ammallee sanuma keessa jirra jechuudha. Bakka warra murtaa'e tokkotu hojii gaggeessaa, warruma murtaa'e ta'etu murteessa irratti raawwata. Ati maqaa wayii qabattee mootummaa naannoo Oromiyaa, mootummaa naannoo Affaar taate maqaan jechuudha. Hojiin garuu ka biraati. Qabeenyi Oromiyaa eessa deeme? Qabeenyi uummata Affaar eessa seene? Qabeenyi Sumaalee eessa seene? Uummanni keenya haga har'aatti jiruun isaan keessa jiran jiruu gadadooti jechuudha. Dhabaniitiin. Paartiin badhaadhinaa federaalizimii sabdaneessummaa irratti ijjannoo cimaa akka qabu kaase. Akka isin ilaaltanitti paartichi kun paartii yuunitarii moo federaalistii hordofettanii yaaddu? Duraanumayyuu isaan wanti isaan ittiin beekaman waan hin taane ta'anii mul'achuudha uummata biratti jechuudha. Sigalee? Waan hin taane ta'anii mul'achuu jechuun maali? Maqaadhaan akkuma siin jeessanitti maqaadhaan waan biraati, hojiidhaan waan biraati. Kanaaf wanti kun ammallee sirraa'uu qaba. Yoo wanti isaan jechaa jiran sun dhugaa taate waan gaariidha. Fakkeenyaaf afaanota hojii paartii shan godhaniiru kun kana duran turre kun sabdaneessummaa kan hin cimsu. Afaan paartiiti malee afaan hojiitii miti sun. Kunummaanuu kana duran turre. Paartiin kana duran turre sabdaneessummaa mul'isu federaalizimii argisiisu inni kun. Hin argisiisu maaliifi paartiileen kun naannoo isaaniitti afaanuma isaaniitiin fayyadamaa turan jechuudha. Amma wanti isaan jechaa jiran kun hojii afaan Oromoo afaan hojii biyyoolessaa ta'ee jira. Hin taane. Wayi ta'e hin taane. Kun garuu naannoon Oromiyaa afaanuma Oromootiin fayyadamaa ture. Wanti haaraan tokkolleen hin jiru. Amma isaan waa'ee afaanii kana exploit godhanii dhadhaa dibanii mul'isuun kun waan haaraa miti, waan kireeditii hagas ga'u ittiin fudhachuu danda'anii. Namoonni tokko tokko filannoon kun garee warra yuuniyenistoota fi federaalistoota gidduutti geggeeffame jedhaniiti kan kaasan. Yaada kana isin itti amantu akkamitti ta'a kamtu mo'achuu danda'a jettanii yaaddu? Gaafii tokko malee warra federaalistootatu mo'ata. Kun immoo kan ta'u filannoon kun filannoo haqa qabeessa, filannoo dimokiraatawaa ta'e yoo ta'e qofaadha jechuudha. Akkasiin ta'a jettee yoo na gaafatte immoo shakkii guddaan qaba. Filannoon kun filannoo haqa qabeessa hin ta'a jettee yoo na gaafatte shakkii guddaan qaba. Maaliifi shakkaa akkamitti filannoo haqa qabeessatti deemuu hin danda'amu ree? Maaliif akkas taasisa? Wanti shakkinuuf mootummaan hin jijjiiramee dheera filannoo kana dimokiraatawaa godhee parsantii 100 amana jedhee nan hojjedha jedhee kutannoo qaba. Amma sadarkaan irra jiru sadarkaa kutannooti, sadarkaa saniif qophii taasisuuti. Haaluma dur saniin har'a shakkuun kutannoon isaanii akkuma siin jedhan ta'a afaaniiti malee haga ammaa qabatamaan wanti mul'ate hin jiru. Kanaaf keessattuu filannoo wajjin wal qabatee erga mootummaan jijjiiramaa dhufe booda filannoon gaggeeffamee hin beeku. Kanaaf wanti isaan shakkamaniif filannoon kun erga gaggeeffameen booda kireeditii isaaniif kennamuun hin danda'a malee jijjiiraman waanuma jiru jechuudhaan isaan amananii jala deemuun hin danda'amu jechuudha. Namoonni siyaasaa kun yeroo baay'ee uummatan dhageeffatanii uummanni dhiibbaa godhee humnaa yoo dhufe malee yeroo baay'ee biyya kanatti wanni baratame hawaasa dhageeffatu waan uummanni jedhe dhageeffatu irratti hanqina jira. Isinmee namoota siyaasaa fi uummata gidduu garaagarummaan ni jira. Uummata dhageeffatu maaltu dhoowwu hayyoota kana yookaan garaagarummaa guddaatu jira. Hayyoonni jechuun warri siyaasaa hooggantoonni siyaasaa uummatan dhaggeeffatan sun waan dhugaadha. Anis itti amana. Biyya kana keessa qofa osoo hin ta'in Afrikaan guutuun aadaan siyaasaa nuti qabnu sanidha jechuudha. Inni sun sababa lamaan ta'a. Tokkoffaa sodaa uummatarraa qabnu maaliifi baay'een uummata
nama bulchu kun rakkoo qaban tokkoffaa dandeettii hin qaban. Qualified intellectual leadership in jiru. Namni dandeettiidhaan beekumsaan biyya kana hoogganu xiqqaadha. Biyya kana qofa osoo hin ta'in Afrikaa keessatti namni beekumsaan uummata hoogganu xiqqaadha jechuudha. Konfidensiin in xiqqaata. Haaluma beekumsi kee xiqqaatuun konfidensiin kee gadi bu'aa deema. Ofitti amanuun kee gadi bu'aa deema jechuudha. Haaluma ofitti amanuun kee gadi bu'aa deemuun immoo ati sodaan uummata biraa qabdu. Uummata dura dhaabbattee dubbachuun si sodaachisaa jechuudha. Inni lammaffaan qabxiin inni lammaffaa hattuudha. Uummata hatanii, uummata cunqursanii, kaan hidhanii, kaan ajjeesanii, kaan ari'anii biyyaa baasanii rakkoolee kana hunda uummata irraan ga'anii akkamitti uummata biratti dhiyaatanii haasa'uun danda'ama? Akkamitti uummata dhaggeeffachuu hin danda'ama? Hin danda'amu. Kanaaf ammallee konfidensii hin qabaattu jechuudha. Isin amma mana maree paartiilee waliiniti kan dura taa'ummaan hoogganta walitti qabdanii paartiilee 130 oli Itoophiyaa keessa kan jiran. Wanni achi keessatti ilaaltan paartiilee kan wanni baay'ise dhugamatti ayidooloojii garagaraa 138 qabatanii Itoophiyaa dhufammoo aadammaa waliin dhufanii waliin haasa'uu isaanii hangamii waliin dubbatu waa'ee biyya yaadu biyya ijaaruu fi kun hundi ka baay'ate paartiin kun hundi. Kuni gabaabumatti paartii akka saayinsii siyaasatti yoo define goone paartii jechuun yookiin waldaalee I don't know how to call it wanti akkasii sun maal fakkaata akkamitti hiikama ka jettu taate wanti biyya kana keessa jiru yookiin paartiileen biyya kana keessa jiran maqaa paartii guutuu kan danda'u muraasa. Very few. Maaliifi tokkoffaan wanti ittiin madaalamu maali? Social base. Fudhatama uummata biraa qaban tokko. Lammaffaa wanti yookiin guruupiin nuti paartii ofiin jennu ofiin ji'u sun maal qabaatuu qaba? Ideoloojii ifa ta'e qabaatuu qabaa jechuudha. Kan saayinsii irratti hundaa'ee namni hundi beeku. Paartiin miseensa hin qabne hin jira paartiiwwan kana keessa? Sirriitti jira malee. Paartii hedduutu jira. Maaliif kun amma maqaa paartiitiin warri biyya bulchaa ture filannoo sagalee uummataa addaan bittinneessuudhaaf maal gochaa turanii produce godhaa turan paartiilee adda addaa akkanatti oomishaa turan. Support si godhanii qarshii si kennanii Anwar deemee paartii Dimookiraasii Uummata Oromoo Adaamaa Waareebar maqaa moggaafatee deemaa jechuudha. Yeroo yeroodhaan hoggaa filannoon dhufte qarshii si kennamutu jira deemtee uummata confuse gootaa jechuudha. Ofii filamuu fi miti beeka. Maaliif uummanni akka sin filanne hin beekta garuu uummata dhamaasu jechuudha. Guyyaa filannoon dhumate sanirraa kaaftee paartii saniin argitu. Waggaa 5 booda takka maqaa saniin dhufa, takka maqaa jijjiirratee dhufa, takka akka isaa dhamaa biraa dabalatee dhufa waan akkasiiti jechuudha. Kanaaf paartiilee muraasa qofatu maqaa paartiitiin wanni godhan. Inni biraa kan isaan akkanatti oomishamaniif maali? Logically biyya kana keessatti hacuuccaa fi cunqurfamni sabaaf sablammoota adda addaa irra gahaa ture sun sabni hundiyyuu nama maqaa isaatiin bakka bu'ee isaaf dubbatu uummatee jechuudha. Sigalee amma garuu rakkoon maali? Fakkeenyaaf naannoo Affaar yoo fudhatte yookiin Oromiyaa yoo fudhatte uummanni Oromoo waanuma takka barbaada. Akka nama qabu bilisummaa ofii autonomii ofiin bulchuu barbaada, qabeenya ofii ofiin bulfachuu barbaada, afaan ofii aadaa ofii dagaagsisuu barbaada, waan akkasii barbaada. Kanaaf garuu amma naannoo Oromiyaa keessa gara paartii almost 20tu jira. 20 amma caalaa deeman na fakkaata inumaayyuu gara paartii 20tu jira. Affaar deemi paartii amma gara 6tu jira. Uummata miliyoona 3 guunni paartii 6 ka ideoloojii clear ta'e hin qabne
Rakkoo kaayyoti moo amma kana bittinneessee akkana addaan baasu rakkoo nama dhuunfati maaltu gara tokkotti isaan fiduu dhoowwu kaayyoon tokko ta'uu wanni dhoowwu kun fedhii namoota intrastii namoota uf dhiigoo namni qabuudhumoo dhugamatti kaayyotu garagara isaan kaayyoon garagaraan jirtu hunda isaanii yoo dhaggeeffatte ABO'nis uummata Oromoo fedhii uummata Oromoo galmaan ga'uuf hin deema KFO'nis akkasumas hin jedha kunis OPDO'nis akkasumas hin jedha kunis akkasumas hin jedha Affaar yoo deemtes APP'nis sanuma ALF sanuma sitti hima ABDP'nis sanuma sitti hima Sumaalee yoo deemte sanuma dhageessa kanaaf kaayyoo garagaraa tokkollee hin qaban warri keessattuu manguddoon duraan siyaasa keessa turte achirraa buqqa'uu barbaadu inni tokkoffaan the leaders wambariitan teessotaan irraa ka'anii fakkeenyaaf paartiileen siyaasaa Oromiyaa 20 jiran yoo walitti dhufan yoo bakka takkatti deebi'an maal ta'a teessoon takka taati jechuudha kanaaf teessoon 19 uummata Oromootiif fedhii uummata Oromootiif jedhamtee sacrifice godhamuu qabdi jechuudha darbamuu qabdi sigalee kanammoo warri teessoo kanarra jiru sacrifice gochuun barbaadan same is true for Afars, for Amaras, for whatever. Kanaaf ego yookiin fedhii dhuunfaarraa ka'anii maqaa ummataatiin wal nyaachuun karaan jiru. Basically advice irratti boodallee kaasuun danda'a maali? Hagaardha qabsoo garagaraan fakkeenyaaf kun qawwee qabatee kan muka seenee jira kun kaasuma taa'ee keessan qabsaa'aa turetu jira kun kaasuma biyya keessa jiru osuma hidhamuu osuma garaafamuu qabsoo godhaa turetu jira hundi isaanii gahee qabanii jechuudha. Amma paartiileen biyya kana wanni mootummaan kana dura kaases tarsiimoo ittiin wal falman tarsiimoo itti biyya kanaaf optionii yookaan filannoo biraa ta'u qabatu irratti paartiilee morkattoota rakkoo qabanii jedhu. Yoo laalle amma duula na filadhoo biyya kanaa na filadhaa jedhu namni baay'inaan kan biraa dadhabina kan biraa qofa barbaadanii akka tarsiimoo ofii godhachuutu jira. Yookaan immoo wal arrabsuu tokko qeequu yoo deeggaran tokko deeggaruu yoo jibban tokko jibbu jira yaada wal mo'achuun tarsiimoo harkaa qabaachuun kun rakkoo jedhameeti kan ka'u dhugumatti wanni kun ni jira sirriitti jira garuu wanti kun dhibdee jirtu waan rakkoo jirtu walumaa galatti paartiilee morkattoota irratti tuuluunis karaa miti sirrii miti maaliifi warri fedhii ummata bakka bu'anii sirrumatti ummataaf jaamanii qabsaa'aa turan san akka isaan naman taane godha mootummaan paartiin biyya bulchu kaan hidhee kaan akka fedhe godhee tajaajila ala isaan godhee jechuudha kanaaf wanti xixiqqoon amma as babaa jirtu ka asiinis paartii sunis paartii ofiin jettu mootummaan yookiin warri biyya bulchu isaan irratti dhiibbaa fiduu akka hin dandeenye hin beekan kanaaf dhiisanii 30-50 akka ta'an isaan godhanii jechuudha kanaaf wanti ta'uu qabu maali kaayyoon walumaa galatti wal fakkaatti kan uummata Affaar hoo fudhatti paartiileen siyaasa Affaar oofan bakka lamatti qoodamuu danda'u ka biyya bulchu ka isaanii morku warri isaanii morku bakka takkatti deebi'anii sagalee isaanii qabeenya isaanii beekumsa isaanii fedhii isaanii bakka takkatti fidanii hanqina warri biyya bulchu kun mul'isaa jiru san irratti hundaa'anii tokko mootummaa fiid godhu kaayyoon paartiilee siyaasaa hanqina mootummaa mul'isu san jala deemanii sakatta'aa laalaa hanqina kana qabda jedhanii mootummaadhaaf ibsu mootummaan immoo yookiin paartiin biyya bulchaa jiru maal gochuu qaba akeeka paartiileen siyaasaa isaaniif akeekaa jiran san yoo dhugaa taate laalee xiinxalee guutuu qabaa jechuudha hanqina san guutuu qabaa jechuudha kana malee aadaan biyya kanaa garuu faalladha. Siyaasni biyya kana amma siyaasa arrabsoo ta'ee jira jedhan namoonni tokko mataa cabsuudhaaf kan dubbatamu malee tarsiimoodhaan yaada wal mormuu maaliif dadhabame? Sun mootummaa kanatu itti gaafatamaadha maaliifi saayinsii siyaasaa keessatti
mootummaan uummata uumaadha. Uummanni immoo mootummaa uumaa jechuudha. Mootummaan uummata uuma jechuun maali? Mootummaan tokko yeroo biyya bulchu dhaabbilee hojii, dhaabbilee siyaasaa, dhaabbilee barnootaa, dhaabbilee tajaajila adda addaa gaggeessan kan sirriitti bocee sirna dimokiraatawaatiin sirna bakka bu'ummaa qabu ka hunda fedhii uummata garaagaraa ta dhiiratis, ta dhalaatis, ta shamarranitis, ta dargaggootis, ta horsiisee bulaatis, ta qotee bulaatis eegsisuu danda'uu qabaa jechuudha. Sun immoo akkam godha fakkeenyaaf seerri cimaan bahee paartiin siyaasaa uummata tajaajiluu barbaadu kana guutuu qabaa jettee baafta. Sigalee san irratti hundooftee ati immoo akka paartii tokkotti maaliif biyya bulchaa jirta garuu atis paartiidha waan san ofii guutuu qabda jechuudha. Keessattuu amma wanni seera boordiin filannoo waa'ee filannoo irratti baase keessa akka paartileen irratti waliin galiin tokko ni jira. Waliin galtee malee addaan jette. Achi keessatti paartiin tokko miseensa nama 10,000 fakkaata. Agas dhiyeeffachuu qabaadha. Kun amma waan nama mormisiisu paartiin tokko miti. Suni nuti waan akka jabuutti ilaallu miti. Waliigaltee wanni ibsiise maalire? Achi keessatti waliigaluu ibsiise. Akkuma reefuun tana siin jee paartiileen siyaasaa paartii duraan ture saniin oomishaman sun waan kana fiduu hin danda'an. Sitti himee beeki jalqaba irratti. Paartiin maatii tokkoon dhaabbatame maqaa paartii biyyoolessaatiin dhaabbatee garuu General Assembly'n kee meeqa yoo jette nama 9 sii fida. Paartiin akkuma waliigalatti nama 9 qabu nama 10,000 fidi jechuun it is crazy. Kanaaf waan nama dinqisiisuu miti hokka bu'aan illee taate. Koonsarni isaanii yookiin waan isaan rakkoo isaan akka rakkootti ilaalanii himan san immoo fashaleessuudhaaf mootummaan sartifikeetii kenneefii jira. Paartiilee siyaasaa jedhamanii hin lakkaa'aman. Sagaleen isaanii maatara. Fakkeenyaaf paartiilee 70tu protest godhan yoo siin jedhan it's huge number. Akkanuma kam paartii 130 keessaa paartiileen 70 wanta kana yoo irratti didanii fincilan waan salphaa miti. Lakkoofsi baay'ee. Lakkoofsi baay'eedha. Uummanni addunyaa kana laala. So 70 political parties protested against the Ethiopian proclamation hojee. Namoonni sun garuu osoo lakkaa'amanii miseensa meeqa qabu? Wanti kun yoo isaan san deemtee laaltee eenyutu eenyu jettee laalte moo it's a kind of waan siifi jaartii teetii siifi ilma keetii waan akkasiitu jira. Kanaaf wanti kun waa'een nama 10,000 sun waan dhiyaatu qabu miti. Mee akka tooratti osoo fudhanne amma toora siyaasaa jiranitti osoo dachaafne paartiin 138 kun dhugumatti paartii meeqatti dacha'uu danda'u dhugaan osoo morkataa cimaa ta'anii as ba'uudhaaf tarsiimoo dhugaa qabatanii toora siyaasaa sirrii qabatanii osoo as ba'anii hagananii baay'atu meeqa ta'uu danda'u. Ani osoo waan kana minimaayiz godhinaan jette akka biyya Afrikaa takkatti akka biyya dimokiraasiin gana lafa gurgurataa jiru irratti amma 100 wayii qabna. Yoo ol fagaate dadhabduunis akkuma jirtu itti taate akka silaa fedhii uummataa fi biyya kanatti kan nu barbaachisu yookiin kan silaa ta'uu qabu paartii 4. Garuu akka biyya kanatti akka qabatama biyya kanatti paartii 4 gochuu hin dandeenyu. Maaliif sabaaf sablammiin hedduutu jira. Amantaan hedduutu jira. Jiruuf jireenyi uummataa kun horsiisee bulaa kun daldalaadha kun qotee bulaadha kunis walqixatti hubatamuu hin danda'amu. Warri horsiisee bulaa warra qotee bulaa hubatuu hin danda'u. Siyaasa horsiisee bulaa hubachuudhaaf mostly horsiisee bulaa ta'uu qabda yookiin at least beezii qabaachuu qabda. Warra qotee bulaa hubachuudhaaf immoo haaluma wal fakkaatuun. Kanaaf walitti caccabsinee maximum of party 10 yoo irra geenye that is fair enough. Teessoo ati ammarra jirtu tana gadhiisuun ummataaf waadaa guddaa seenuudha galata guddaa illee ooluudha jechuudha. Garuu sun biyya Afrikaa keessatti experiencein addunyaalleen akka mul'isu waan akka salphaatti ta'uu danda'u miti. Arabootatu wanni qabanii as-sultatu aqiima jedhan aangoon maseenaa jedhan.
namni aangoo irratti bahee yeroo baay'ee rakkoon isaanii maali achirraa ka'uun barbaadan. Amma Abiyyiin laalla tarmii tokko yookiin lama booda asirran ture waadaa seenee ture jechuudha. Amma garuu lakkuma filannoon dhiyaattuun fuulli isaa jijjiiramaa deemaa jechuudha. Duraan akkanatti taa'uu mala hin qabata harkaan. San booda gabbee asirratti didaa jechuudha. Inni kun siyaasa gas hin dhiisu jechuudha. Teessoon kanaaf maaliif aqiimaa jedhanii maaliif maseenaa aangoon maseenaa wanti araboonni jedhaniif maali abbaa fi ilmi sababa aangoo teessoo kanaatiif wal ajjeesuu malu jechuudha. Filannoon bara kanaa gaa dimokiraatawaa taasisee mootummaan ejjennoo qabateera paartileen hedduudha seenaa Itoophiyaa keessatti carraa Itoophiyaan amma gara dimokiraasiitti ce'uuf qabdu kan xumuraati namoonni jedhanii kaasanis ni jiru amma milkaa'uu qaba jedhanii paartii 138 qabatee biyyi kun filannoo haala amma jiruun rakkoowwan amma jiran jedhamanii ka'an kana wal qabatee filannoon kun milkaa'uu danda'a jettanii yaaddu? Filannoon milkaa'uu hin danda'a. Paartii 38 kun it doesn't matter. Wanti paartiin uummata irratti dhiibbaa fiduu danda'u, paartiin sagalee uummata irratti waa fiduu danda'u xiqqaadha. Sagalee? Kanaaf paartiileen jajjaboon hin jiru. Paartiileen jajjaboon sun sirriitti hojjetanii mataa isaanii sirreessanii qulqulleessanii dimokiraasii fuula duratti deemuudhaaf murteeffatanii hoo ka deeman taate I think filannoonis gaggeeffamuu hin danda'a. Uummannis dimokiraasiidhaan filatuu hin danda'a. Sun hundi immoo akkuma isin jeessan ilaalchaa fi fedhii mootummaa amma jiru kanarratti hundaa'a jechuudha. Kanaaf mootummaan kun hoo mo'atames hoo mo'ates waan achii ba'u saniif qophii ta'uu qaba jechuudha. Qophii ta'uu qaba jechuun maali? Yoo mo'ate nageenyaan qulfii kennee furtuu mana mootummaa masaraa mootummaa maarroo san kennee hulaataan hin bee deemuu qaba jechuudha. Kana jechuudha dimokiraasiin. Kun immoo dhugaa dubbachuuf taanaan akkuma reefu siin jee waan salphatti ta'uu miti. Kanaaf wanti nama predict gochuu danda'u maali? Biyya kana keessatti paartiileen jajjaboon hin jiranii naannootti jechuudha. Oromiyaa laaluu dandeessaa, naannoo Affaar laaluu dandeessaa. Filannoon haqaa yoo gaggeeffamu paartiin badhaadhinaa isaantu biyya bulcha kanaaf maqaa isaanii irra deddeebinee kaafna si galee paartiin badhaadhinaa 100% mo'amuu danda'a. Maaliif kana fiduu ka danda'u uummata namni nama filatu uummata ka isaan deeggarus hin jira ka isaan hin deeggarres hin jira. Kanaaf wanta kana sammuu qulqulluudhaan baalaansii yoo goonu 50-50 kenninee fi warra mootummaatiifis warra morkattootaafis 50-50 goone mootummaa koaliishiniin akka biyya kanarratti hundaa'u karaa uumaa jechuudha. Inni immoo jalqabbii gaariidha. 50-50 addaan qoodattee waliin hojjettee bara dhufu immoo kan mo'atu hin mo'ataa jechuudha. Kanaaf filannoon gaariin oopshiniin gaariin paartii badhaadhinaa hin balleessine jedhanii lafaa ka'uu miti. Ordamoo paartiilee morkattoota hin balleessina yookiin sagalee uummataa hatanii 100% mo'anne jechuudha miti jechuudha. Kanaaf warri lachuunuu uummata kanaaf jedhan maaliif amma Affaar irratti hoo fakkeenya tokko si fudhadhe uummanni walumaa galatti paartii APP deeggaraa jechuudha. PP'n bakka hin qabu achi keessa. Sagaleen uummata APP'dhaaf buufame yoo PP'n hatte wal fixa uummanni. Ayyee ulfaadhu obbo Muusaa Adam nama siyaasati turtii OBN wajjin dubbii jabduu kennu wajjin taasiftanitti hedduu gammanneerra waan ayyamamaa taataniif yeroo keessan aarsaa gootanii asitti nu argamtaniifis hedduu isin galateeffanna. Ulfaadha galatooma. Thank you so much. Ulfaadha. Egaan kabajamtoota daawwattoota dubbii jabduu keessummaan keenyarraa nama siyaasaa kan ta'an obbo Muusaa Adam waliin turtiin taasifne kana fakkaata. Torban keessummaa biraa qabannee dubbii jabduu kenna walitti deebina. Hanga torbanitti torban gaarii isiniin jedha. Anwar Jamaaliin ture. Yeroo gaarii.